Fattabi'uunii yuhbibkumullah. Yoo Rabbiin jaalattan taate dura na jaaladhaa, ana jala deemaa jaa. Gartee Quraana keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nabiyyii yoo jaalattan karaa isaa jala deemaa nuun jaa. Akka inni dubbate, akka inni itti uffate, akka inni itti fuudhe, akka inni itti gartee dhalche, akka inni itti duule, akka itti salaate, akka itti soomane, kana hunda nu barsiifte. Salaata shanan qofa jala deemanii jechaa fi hojiidhaan gartee jala hafuun nurraa hin eeggamu. Akkaata hammaamaa yookaan mana fincaanii sagaraallee itti seenan nu barsiifte. Haadha mana ofiitii wajjin akka itti rafan nu barsiifte amantiin tun. Dubame obboleeyyan kiyyaanis nu barsiisa. Assalaamu alaikum. Maal? Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Galatooma gaa obboleeyyan kiyya, isin lachuutu kallattiidhaan foddaa Feesbuukii kiyyaa fi keessan irraa nu affeeramu keessaniif galatooma. Insha Allahu ta'ala meegaa gama wal barannaa insha Allahu ta'ala. Eenyutu gartee eenyu eenyutu eenyu gama mirgaatii fi bitaan jiraatu insha Allahu ta'ala? Yaani mayru marraa hin eegalame insha Allah. Maqaan kee eenyu? Insha Allahu khairan, ani Meeraa Dagaa yookiin Ahmad Kadir naan jedhani. Naayiroobii keenya irraayi. Akkasuma innilleen obboleessa kiyya Abdurrahmaani. Isaanillee mee gama isaatiin si dabarsaa, wal baradhaan. Tole Abdurrahmaan, atoo maqaan kee mee Abdurrahmaan eenyuti insha Allah obboleeyyanii jee insha Allah? Ani Abdurrahman Musaati. Tole. FB'n kee garuu Abdurrahman Qeeroo Ganamaati. Tole. Kanumarra jiru kana akkas, ati hoo? Baarakallah. Anis Jamaal Muhammad Abu Muazii. Galatooma wal barachuudhaaf. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala obboleen Islaamaa sabaa gartee amantii takka warra qiblaa biyya takkaa nu godhe, galatooma. Meegaa gama Mayraatiin deebi'aa. Meyraa, insha Allahu ta'ala wanni kun, gochi kun kan godhatame, asirra deemaa jiru, duulli kun, ololli kun kan deemaa jiru sii fi haadha mana keetii jidduutti deemaa jira. Waan kana mee insha Allahu ta'ala mee osoo isaanitti dura hin dabarre, bara kam keessa wal fuutan insha Allah isin? Biiftuun haadha mana isaati. Ani Meyraan obboleessa isaati. Tole. Siif dhagama sagaleen kiyya? Naaf bira ni jira? Naaf dhage. Mee isa dabarsii insha Allah, mee isumaan waan ni godhan qasu insha Allah. Achi boodaatis. Ani Meyraan, inni obboleessa kiyya Abdurrahmaani. Ayiwaa. Dubbiin akkas taate. Biiftuun haadha mana gammadee si dabarsame, isumaa wajjin haasaamee haala jiru hundaa himu. Tole. Bas. Ayyee ayyee insha Allah. Hello? Naan dhage, nin dhage, nin dhage insha Allah. Ila keessa? Nin dhage Abdurrahmaan hoo? Ani ikaniin fuudhe akka shari'aa Islaamaatti, akka aadaa Oromootti illee haadha abbaa isiitirraa warri keenya naa kadhatanii naa qaadhimanii, qaadhima tiyya taatee, anis isii jaaladhe, isillee ana jaalatte. Nikaa rasuulaa naa godhanii, Itoophiyaarraa aruuzaa achitti godhanii warri lamaan jechuu. Bara 2018 keessa naa ergan jechuu haadha mana kiyya. Tanii nan jaaladha. Tole. Okay. Tana booda hanga guyyaa irraatti nagaa wajji jiran naa fi haati mana kiyyaa. Dhiyeenya kana garee ijaaranii, gareen ani hin beekne, eegaan fuudhe amma takka kan hin ga'e ha naaf isii wal jaalannu anaa fi isii adda baasuudhaaf gartee olola anarra banan jechuudha. Ajaa'iba. Duula kana yoom dhageesse waan kana gartee? Yaani silaa gaa suuraan tanuma gaafa cidha keetii aruuza keetirraa namni fudhate, waan kana gartee bakka irraa kaate qabdii, nama maxxanse qabdii, waan kana jala deemtee yoo qorattu eessaa kaate waan kun? Gizeedhaan qoradhu waan kana akkanatti maqaballeessii kana anarratti oofe nama lama, Abdii Xayyii Waaqootii fi Birraa Gammadii kajana Ameerikaa Minnesota jiraata. Abdii Xayyii Waaqoo immoo Jarman jiraata. Waan anarratti oofaniif gaa isaanii beekaa kunoo ishira karaa kana anarratti deemu jira. Naa fi haadha mana kiyyaa wal jaalannu kana dirqiin adda nu baasuudhaaf waan bultii namaa keessa seenaniif gaa waan isaanii beekaa. Sa. An kaniin fuudheen seeraaniin fuudhee, seeraanii wayii jira. Kaniin itti fuudhes Itoophiyaadha. Itoophiyaarraa baqataa waan hin ta'e as jiruuf as fidadhe malee osoo qabeenya tokkoof hin ta'in naa fi isiin wal jaalannee jaalalaan fuudhee wayii jirra. Tole. Amma haasidummaa fi gaa waan kana dalaganii, insha Allah Rabbi wajjin yoo Rabbi taate malee naa fi haadha mana kiyyaa nam takka illee adda nu baasuu hin danda'u. Sa waan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala silaa waan irraa haasa'an hedduu jira. Namni kan gartee girlfriendii jee, saahibummaa jee waliin deemu, gumna yookaan zinaa godhuu hedduu waan irraa haasa'an. Walaakin waan irra hedduu oofaa jiran, mucaan tunis xiqqoodhaa jedhanii olola kan oofanii, amma akkasumatti illee deebanii ati biyya daayispooraa irraa akka nama dhaqee fuudheetitti kan jee waan bifa adda addaatiin oofaa jiru jira. Mee inshallah yeroo waan kun isinitti dhage argite, isinillee yeroo waan kana dhageessan maaltu isinit dhageeme? Namuma obboleeyyan Islaama, obboleeyyanuma keetanirraa. Hedduu rifannee. Namni waan ati hin qabne, maqaa ati hin qabne isirra kaa'uudhaaf, saayikoloojii sammuu teetis shituquudhaaf, isi maraachuudhaaf, waan ati hin yaadin tagagisee isirra yaadanii, akka shari'aa Islaamaatti illee dhorkaadha, akka seera addunyaatti illee dhorkaadha. Nama takka ka wal jaalatu, ka wajjin jiru, hamilee isaan lamaanii waan isaan hin yaadin gisee irratti ta'anii, ana akka kiyyatti hedduu ana aarsa. Garuu haadha mana kiyyaatti wajji jiraadhee, fuulduraaf illee hanqa jiruu teenyaa wajji jiraannee, inshallah yoo Rabbiin gartee wajjin ilmaan nuu kanne, ilmaan wajji horee jiruu teenya wajji oofannaa. Umriin xiqqoodha, umrii isaanii, umrii si haadha abbaa beekaa. Umriin jaartii xiyyaa amata 19 ammayi. Gaa umrii jaartii xiyyaa isaan gaa haadha abbaasi hin taane waan irra seeranii gartee akkanatti dubbii sana laaqan gaa isaaniif beekaa. Yaa salaam. Kanaafuu ifin laffa'inaan jaan. Akka mataa kiyyaa naafi haadha mana kiyyaa abbaan fedhe Rabbi malee adda baasu akka hin dandeenye beekuu qabanii. Sa. Kanaafuu anarraa bu'aan jaani isaanillee. Mee inshallah gama biraatiin jechuun naannoo gartee isinoo itti dhalattan, isin naannuma teetirraa immoo atis naannuma eessa dhalattan, kutaa Oromiyaa keessa? An kutaa Oromiyaa, godina Harargee Dhihaa, aanaa Doobbaa, biyyoo Haraabaatti hin dhaladhe. Tole, obboleettiin teenya Isillee Islaamaatis gartee haati achuma mana dhaladhe. keetii ta'u. Achuma dhalanne, wajjin ollaadha. Eewwa. Nama adda fagootii miti. Maashaallah. Wallahi irra Akkas. deebi'ee mabruuk, alfa mabruuk isiniin jenna. Baga Rabbiin isin gammachisee. Bultii Islaamaa ta karaa alaan hin dhufte takka keessa seenuun shari'aan hin feetu. Irra guddoo jajjabduun Rabbi biratti illee dibbamtuu, namni gartee yoo addaan deeme Rabbi illee hin fadhu. Shayxaanillee hojiin isaa guddoon tokkoffaa irratti, hojii ulaagaa agartee number one irratti argamtu, haadha manaa addaa diiguu qofa. Tun dalagaa shayxaanaati malee dalagaa nama Islaamaatii miti. Gartee munaafiqni waan akkanaa hin hojjetu. Tun dalagaa shayxaanaati, gartee hawaasa adda diiguun. Shayxaanni gartee oofisni isaa, waajjirri isaa bahara walakkaa jira. Achirraa gartee jechi isaa erga tokkoffaan gartee namuu galmee galcha, maal godhaa bultan, maal godhaa ooltan jeeni. Nama tokkoffaan badhaasa harkatu nama haadha manaatii fi abbaa manaa odda diige. Gartee Rabbiin bultii addunyaa fi akhiratti warra waliin turu isin haa godhu. Duutii addaa isin haa baaftu malee addaan hin beeyinaa. Tanaan gammachuudha isinitti illee hin Aamin, dhagamin aamin, isin aamin. jaa. Mee insha Aamin, Allahu aamin. ta'ala warroottan si balleessa kana, warra waan akkanaa hojjete, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala alaa tuhibbuuna an yaghfira Allahu lakum, sila akka tokko hin taane irra walii dabru. Namni takka waan be kan bee kan beeynee jira, ka beekuu jira, waan kana kan akkanatti shakkiidhaan oofuu jira, kan irraa deebi'e deebi'e. Warroottan kanaaf mee maal dhaamta, warroottan gartee suuraa kee, viidiyoo kee bifa adda addaatiin kallattiidhaan addunyaa tana mara waliin ga'e? Ani wanni an dhaamu akka mataa kiyyaatti, silaa biyya takka jiraannee akka seera addunyaan hin gaafadha waan viidiyoo kiyya gadhiisanii, footoo kiyya hayyama kiyya alatti gadhiisaniif. Karaa biraatiin yoo Oromoo ta'ani lafeen Oromoo sanuu isaan gaafatti. Ammoo jazaa kana Rabbummaan isaanii haa kafalu akka mataa kiyyaatti. Ati irra dabarteef jechuun dhiistee bas addunyaa irratti. Addunyaa irratti seerri gartee addunyaa yoo jiraate niin gaafadha, kana hin dhiisu. Hin dhiisu, niin gaafadhaan seeraan. Biyyaan fedhe waan jiraadhallee seeraan niin gaafadha. Keessattuu Birraa Gammadiitii fi Abdii Ixayyii Waaqoo kaan kana qopheesse seeraan niin gaafadhaan. Tole, Niin nama kana gaafadha jara kana jechuudha. namoota ati dubbiste warra hedduu kan maxxansee jira, kan irraa illee gadi buusee jira, kan itti himne halkanii guyyaa sheekootti illee gabbuusee jira. Mee namoota ati dubbistee gartee gariin itti barreessitee kan dubbiste jira? Ee, ni jiree. Aktiivistii Oromoo Inayyaa Hamzaa dubbiseetiin waan kana shiraa fi anarratti barreessanii naa fi haati mana kiyyaa wal ta'anii wal fuuneeti akkana kana jeegiseen itti himu, Abdii Ixayyii Waaqootu keessaan Ana barreessee waan tana rabbii jiraa dubbadhu ol baasii dubbadhu jee ana dirqeetii an dubbadhe malee an jireenya keessan keessa maaliifin seenaa jettee anarraa kaafte. Wallaahi. Waanin Abdii Xayyii Waaqoo gaa waanin irraa barreessee gartee kadhatee laffe'ee namoota Oromoo bebbeekamaa gartee aktiivistii hundatti keessaan itti barreessee ol baasaa ni jeef gaa jaarti jawaa ana jalaa baafatee fuudhuu deemu waa bultii jettan gaa hinaaffaan itti dhagamtee diiguu deemu gaa isaaf beekasan. San seerri yoo jiraatin hin gaafate lamaan. Wallahu a'lam, rabbiilleen isaan haa qajeelchu inshaallah. Wanni ja'aniin hin jirtu. Gara biraatiin gartee waan kana ati gartee yaani viidiyoo kanarratti illee ati manaa ta'e biiftuun deebiftee jirti, gaafii yaani deebisaa quubsaa deebiftee jirti, kallattiidhaan viidiyoo sanarratti deebistee jirti. Waan kanallee gartee dirqitee hin goone, fadhinnaa gartee isiidhaatiin gootee fadhinnumaan wal fuutanii. Mee kanarrattoo dirqiteeti viidiyoo kana waraabii gallakkiseettee immoo ati isiidhaan gartee fadhinnuma isiitiin kaatee goote ati mana keetii? Wallahi billahi, an qubaa hin qabu, an dhorkuun ture gad hin dhiisin jeeni isiin na achi waraabdee gadhiiste. Itti dhagamee akkuma anatti dhagametti itti dhagamee gadhiifte malee an dirqeetii miti. Amma namoonni gargari guyyaa isiin bookkisan gartee waan irratti airpoortii giseen fuudhu waan irra bookken siima sababa. Eewa. Mixiyyoon anadeera ta'uufii fi isiin hiriyaadhaa olla guddatanii. Tole. Sanii anadeera ta'uuf ana bira Naayiroobii turte. Isii gizee achirraa dhuftu airpoortii gizee yoo harkan waan yoo yaadaniif jecha yoo bu'an. Okay. Isaan itti kaboonsaa hogguun akkattiin irraa haqa anjeessan wanni akkana jetteef dhalaa tanyata baadiyyaa inni beeytanii akka magaalaatii miti zigaal qabdi, amma namuma kanaa'uu irraa qaanfatti. Sahih, shakkii malee. Safoo Oromoo sanii fi kahetti achi jette malee an jibba kiyya hin qabdu, biyyatti ana jaalattee ana beektii, ilma ollaasiitii, nama haaraa silkiin bareemte jechuudha, nama gartee wal beenu wajjin guddannee hawa ganda takkaate jechuudha. Allahu akbar. Mee gama biraatiin dubartuma akka isiiti kallattiidhaan irra hedduun social media irraa warri lolaa jirus dubartuma. Waanni kun gartee yaani gartee waan gartee yaani waan hedduu akka nama hiriira itti ba'u waan hedduu oofaa jiru dubartiidha. Mee dubartiidhaanoo gartee lafa Arabaatirraa ta'u, biyya daayisporaa Ameerikaa, Awustiraaliyaa, Kanaadaa ta'u cufa keessa as bahanii lolaa turan, barreeffamaan gartee waa hunda godhaa turan, mucaa akkana godhe, akkana godhe, akkas godhe jedhanii dubartootaas dubartootuma akka isii haasa'aa ture. Dubartootaanoo maal jetta obboleeyyan keenya kan Islaama kanaan? Waaniin ja'uun isinis akka rabbiin ana jaaretti isin haa jaaruuti, ana obboleessa keessan hin hinaafinaadha. Akkas. Akka wajjin rabbiin hin bulchu du'aa'ii naa godhaa malee isinis obboleeyyan keessanii, anis obboleessan isheetii wal jaannee wal fuune, isinillee hiree rabbi isin haa tolchu malee hiree tiyya keessa hin seenina. Anillee akka nama Islaama tokkotti du'aa isinii godha malee waan gartee anarra barreessisaniif takkallee hin qabdanii. Anaa fi haati mana kiyyaa wal taanee wal fuunee odoo zinaa hin dalagne gartee haadha mana kiyyaa ofiitii hojii jiraachuuf hin fuudhe malee ani girlfriendiidhaaf hin fuune. Allahu akbar. Sanumaan dhaamaa. Allahu akbar. Gara biraatiin maatiin gartee maatiidhaatu haadhaaf gartee abbaan namaa kanna, obboleessaa eessumaan namaa kanna namatti fuusaa yookaan namatti gurgura. Afa naannoo biraatitti waan kana dirqitti haadha abbaan si kannanii ja'aniiti gartee asirraan olola oofaa jiran. Si beeka, haadhaa fi abbaa maatii si kadhattee irraa fuute akkanumatti gartee namni fuudhee butee hin deemuni. Haadha abbaan waan kana gartee keessatti qooda irraa qaban dirqama isaaniiti. Yoo waan kanallee dhaga'uu mala, dhaga'uu dhabuu mala, mee akkamitti irraa fuute, eenyutu si kanne warra jiruufis silaa haadhumaa fi abbaan namaa kanna? Akkin itti fuudhe aadaa Harargeetti gurgurri hin jiru, dhalaa hin gurguran, dhoorkaadha, qaanyiidha. Namni tokko hogguu wal jaalate haadha abbaan walumaaf kennan. Akkuma namoonni ana dura Harargee fuudhettiin haadha abbaan warri kiyya jechuun warra isaanii naa dhaqee naa kadhatee muxiyyoo sana anis jaaladhee isinis ana jaalattee fuudhe malee shilingii takkatanii warra isaanii ta'e kanes hin jiru. Miskiinaa wayiiti, inshallah eegala rabbi wajjin kanna malee an tujjaara. Inshallah. يغنيهم الله من فضله يا ربي. Jiraatee obboleeyyan kiyya kanaa gadi maallaqaan irratti taphadhuu miti. Isinis akkana miskiinaa ni beeyti, wajjin harkannaa inshallah jechuufi malee akka namni gadi immoo maallaqaan bitee dullachii jankanaa miti. Ani Umrii xiyyaas anumaaf rabbii beeka. Akkas. Alhamdulillah. Umriin teessanis teenyuma tana jala alhamdulillah. Umritti maashaallah umrii rabbi sinaa dheeressu. Fuudhee malee ani waa takka wanni takka hin jirtu akkasitti akka haadha abbaasiin naa kanne warra isaanii naa kanne ammoo gurgura waan jan kana nuti ati amma yoo harargee taate ni beekta hin jiru qaanyiidhaa ho'iti dhoorkaadhaa qaanyiiti akka amantii islaamaa illee hin jiru akkuma aadaa harargeetti illee hin jiru kun. Waanuma niqaa kan ta'eef isaa. Ani akka harargee beekta gaa imaayiri qofa kan isaa fi CBC wal taanaan warri isaanii sii kannuudha manguddoon lamaan dhuftee dubbattee warri kun lamaan walii taanaan walii kannanii naafisii walii taanee walii nuu kannan malee wanti takka illee hin jirtu. Tole. Alhamdulillah. Mee gama biraatiin kunoo viidiyoo bakka jechuun keessanuma dhaggeeffatanii nuti gatee waan kana jalan deemnu waan dhageenye waan deemaa jiru gaa namuutu numa dhagaya namni namaa waa kan nun jiru jaan zamana kana ka waan namaa himu malee yaani biyya afaan Ingiliffaa dhuftee akkana akkana jechuu dhageenyaan akkuma nama gartee biyya daayispooraa jiru itti fakkaatee yaani mucaa tana gartee itti taphatee akkana godhee jaanii haasawanii inshallah. Obboleeyyan kiyya dhaamsaan isinii dhaamu asumarraan namni rabbii fi guyyaa qiyaamaa soitan ambulook illee isin godhuuf hin wallaalle jecha gaggaarii as jala katabaa gartee akka obbolummaa islaamaa waliin itti nuuf fuftu akka wal jaan warri dogoggore irraa deebi'u namni gartee mana hidhaa qilinxoo wal hidhuu deemus hin jiru waan fedhe ilmi namaa dubbachuu danda'e kafaruullee danda'e boru ammoo itti gaafatamta waan as jala katabdan namni dubbisullee hin jiru ifiif hin rakkinaa yoo dhaggeeffatan dhaggeeffadhaa yoo hin feenes bahuu dandeessanii gartee kan dhiiraa haa ta'u kan dubaraa haa ta'u hunda keessanuu nuti kallattiidhaan akkana wal beeyna malee walillee hin agarree walillee hin beeynu namaan beeku nama kheyriidha ustaadota nama gartee warra na dhageeyu gartee hunda isaanii hedduun beeka walaakin warri as jala waan babarreessan jecha keessan laaladha du'aayii walii godhuu irra deebi'ee mabruuk alfa mabruuk jennaan gartee zinaan goone saalfachuun qaanyiin nama waa hatee butee intala takka itti taphateetu akkas nama haadhaa fi abbaan kannaniif maatiin kannaniif aaliin kannaniif nama beekan karaa shari'aatiin fuudhe duula namarratti oofuun tun shari'aan hin jirtu gartee guyyuma waa xiqqoo haasoitan malee waan takka waan isarraa illee gootan hin jirtu namuutu dubartiilleen dhiirsa xixiqqa barbaaddii dhiirtilleen dubartii xiqqoo barbaaddii shari'aan teenya gartee namni ballaqnaan heeruma qabaa namaan jetti feetu akkamit dhalti mucaan tun ulfa akkana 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 namni sin naqe hin jiru nama meeqaa dhale ka waggaa 7 8 dhalaa jira addunyaarraa gartee yaa ikhwaani namni bultiin isaa badde bultii namaa hin balleessina bultiin akka teetii hin taatu namu akka itti bulfatu isaa beeka gartee yaani gartee rabbiin subhaana wa ta'ala namaaf haa laaffisu sani mee biiftuu raayis gaasilaa waa dhagee barbaanna haati mana keetii si waliin jirti inshallah. Abdurrahman. Biiftuullee inshallah ta'ala kallattumaan waan kana akka nama gartee pilaana godheetii miti wal biratti waliin jirtan waan kana mee isin raayis jechuma isiitirraa dhageetu irra caala bi'iznillaahi mawla. Ayya ayya. Bakka mirgaa sanaa dhuftu gaa isinis yoo achi haaseentu wal biratti isin arguu barbaade inshallah. Akkasuma ta'a akkasuma ta'a. Assalaamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlan biiftuu akkam nagee afayyaa? Na dhageessaa biiftuu? Nin dhaga'ee dhaga'uutu hin jirtuuti. Galata rabbii nin jira inshallah irra deebi'ee egaa shari'aan yeroo hundaa mabruuk alfa mabruuk bultii gartee karaa halaalta karaa kheyrii rabbi subhaana wa ta'ala si haa godhu shayxaanii isin jidduun seenin gartee arraa fi borullee warra jannataa fi addunyaa irratti illee waliin jiraatu isin haa godhu baga gammaddeen siin jaa inshallah irra deebi'ee waan ilmi namaa hojjetuuf irra hin laalin qalbiin dubartiitii fi kan dhiiraa wal adda irra deebi'ee ilmi namaa nabiyyoota arrabsa rabbillee arrabsa amantii arrabsa kitaaballee arrabsa saballee arrabsa dhuunfattillee nama arrabsa gochi kun yeroo hunda godhamaatuma deema inshallah ta'ala rasuula rabbi alayhi salaatu wassalaam haadha mana isaatii fi Aishaa iddullee waan dhufanii beektan warri munaafiqtoota gartee gumna daleeti waan hedduu oofan zamana rasuulaa kan waahiyin buutulleen hanqa bultii rasuulaatillee diiguu barbaadan takka munaafiqni dalagee mee inshallah ta'ala maqaan kee eenyu inshallah intala eenyuti ati? Ayyee an biiftuu Abrahaam naan jedhanii. Biiftuun eessa dhalattee guddatte? Godina Harargee lixaa biyyoo karaa baate illeen ana dubbaa. Maashaallah. Mee inshallah biiftuu teenya Rabbi subhaanahu wa ta'ala biiftuu san siyaa godhuu bareedduudhaatu maashaallah. Rabbiin imaana sirraa tursiisu. Waan gocha godhamaa jiru kana agartee atilleen deebitee yaani viidiyoo irratti gallakkistee jirta. Waan kana yoom dhageessee guyyaa kam dhageessee maaltu si dhageeme? Hangiseen dhageegaa garuu dhageenya waan biroo rakkoo hogguu isaa waan akkasii haasawan ni rifannee hogguu san dubbadhe booda anis bakka eega dhaaban booda humaan dalaynee bakka nama dhaabne humaatii miti jennee isuma dhiifne. Yaani namoota nama islaamaati waan akkanaa kanas godhaa jiru. Mee inshallah sii fi abbaa mana keetii kunoo waliin jirtanii mee inshallah gariin maal jaan isii tana butee fidee itti taphatee fidee akkana godhee fidee jaan akkana godhee fidee jaanii namni gaa karumaadhaaf abbaatiin wal fuudha. Karuma shari'aatiin si fuudhe moo si bute moo akkam si godhe moo si taphate moo si kijibe mee daawwattoota keenyaaf gaa siitu nurra beekaa maal deebistaaf? Waa takka gaa akkuma inni isin hime sanii akkasuma ni kumaa warri isaanii mana keenya dhufee tuma ni haa godhanii achi na gaggeessanii dhufee akkuma inni jee waan inni jeeraa takka garaagarummaan qabdu akkasumaan inni dhufee malee ani muciyyoo isa wajjin tatteenyu ta'e inni adeera ta'us tabiyyee wajji guddanne agarraa numa gisee isa wal agarree waliin boonyee dhugaanillee akka nama isa dheessuutiin godhadhee san soda gaanillee waliin beeynu gus waliin dhufne san dura biyyee wal beeyne malee walirraa turre jechuufi malee hamtuu biraa taniin dheesseef hin qabu bakka sanii fi bakka anan boo'isani bakki isaan qabanii deemaniini. Akkas. Bakka san dhuga gaan baadiyyaa irraa hin dhufe sanumaa wajjin sodaa fakkaattee haasawan malee inni kaana godhaniituma karuma halaalsanii hin dhufe malee waa takka hamtuu biraa hin qabnu. Yaa salaam. Rabbi waliin sinaa tursu maashaallah gammachuudha. Mee obboleeyyan keenya kan dubartootaatiin akkuma dheengaddallee viidiyoo waraabtee gallakkiftee fi mee arra obboleeyyan keenya kan dubartoota kan gartee yaani bakka biyya adda addaa ta'anii waan akkanaa kana kijiba kana dhara kana bultii ta'e sanarratti oofaniin mee maal jettaan ati gaa rabbiin zajaa isin haa kafalu jetteeni arraas akkas jettaa immoo inshaallahu ta'ala irra isinii dabare jettaa immoo ni abaartamoo ni faarsitamoo maal jettaan biiznillah. Illeen abaaru abaarsee haraami nama abaaruun isaan waan fedhan dalagan illeen abaaru garuu ta'e isaan warra bultii keessa hin jirres rabbi haa jaaru ka bultii keessa jiru ka waan akkana haasa'us nagoma waliin haa teessisu malee abaarsaan isaanii kan nun qabu galatuma isaanii malee haa galatomani waan fedhanillee yoo ta'an malee humaatiif. Allahu akbar. Mee dubartii ganaa heerumtu takka keetii fedhu umriidhaanis gartee maashaallah rabbiin subhaanahu wa ta'ala fayyaa fi nageessa haa kennu isin waliin haa isin tursiisu horaa bulaan jaa. Mee dubartoota ganaa heerumtuunis gartee yaani maal dhaamtaa fi ta heerumtee jirtuuf maal dhaamta inshaallah. Heerumtee jirtus gaa rabbii walumaan haa tursiisu warra hojii filatu rabbi haa godhu warra jiruu si taganaan heeruminis rabbi hiree si haa tolchuuf numaan jee malee waan biroo tan hin jiru hin qabu. Ta osoo hin heerumin waan akkana haasoitus eegee heerumte haasoitus nagatti haa ta'u isaan hundaa'u. Garuu wanni hin dhaamuuf warra heeruminis heerumanis dhiisanii sumaatti miti ta'ee garuu waan akkanaa kana kaasee sumaa takka waan hin abaarus hin qabu. Tasaanis rabbi haa tolchuuf garuu akka feetellee taatu an hamtuun kadhadhuuf isaanii ilmaan Oromoo tokko tasaanii rabbi haa tolchuuf malee hamtuun kadhadhuuf isaan. Maashaallah. Tole egaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala tawbaa waan jaanii jira namni tokko yoo yakka dalage badii dalage hamtuu dalage jechuun waan maasiyaa dalage irraa tawbachuun ulaagaa qabdi dirqama namni waan san haqa namaa fuudhe ni deebisa kan waan kijiba namarraa kaa'e dhiifama jee wanta jaa asirratti kallattiidhaan gabbaanii waa balleessan kan laayifii haasa'e kan suuraa kee viidiyoo maxxanseenoo inshallah hanga gariin hedduun dachaasan itti dubbanne garii ammallee qabuun maal jette inshallah ta'ala Rabbiin subhaanahu wa ta'ala osoo addunyaa kanarra jiranii warra kanaan. Garuu kafirraa kaasee saafirraa kaasu kafirraan kaasinis yoo kaasan kaasanii kan kaasinis akka fedhe garuu akka fedhe taatus rabbi araaramuuf malee waa takka wanni godhuuf hin jiru haa ta'u batanii isaanummaan wanni namni waan akka kan namarra raawwate nama jeesullee irraan deebi'u haa araaramuuf isaanis malee uumaa takka wanni hin jiru hin qabu. Maashaallah maashaallah waa tanuma inshaallahu ta'ala آمين اللهم آمين ربي إن شاء الله تعالى رد بس إيمان فياس يا خنو تإلمنا ما الرخوتي برخوتي قرتي الرماها سواني نمني خينيا أبي الربسة جوار الربسة نبي الربسة أمنتي الربسة خطاب الربسة واقفة الربسة كريستان بنت الربسة موتم ما هند الربسة حالو ما إلمنا ما تيتو أكنا قرتي إلمنا ما أوه متو أكنا قرتي بولتيتي تنان سنديجن قلبين سنجابين هورا بولا رب الإلمان سبحانه وتعالى إلمان أمنتي تيتي جالتو gartee saba isaatillee jaalatu gartee sillee jaalatu maatii teessan tagamalachuu jaalatu rabbiin subhaanahu wa ta'ala jidduu teessanii ilmaan babbareedaa rabbiin subhaanahu wa ta'ala isiniif haa kennu jiruu gaarii jiraadhaa imaan irra jiraadhaa rabbi isin haa tiisu irra dabraa fi irra dabreef jettee atu inshaallah ta'ala rabbi sirraa jaalatu wal jaalanna rabbi jecha afeerraati yawwaattee dhufuu keetiif galatoomi. Akkas inshallah gamni biraa dhaamsanaafoo qabdu ni jira. Isin hundaa'u wallahi galatoomaa sheekotti ulamaa'ii teenya hundaa'u galatoomaa nama hedduu asirratti as ba'ee waan kana afaan isaan qabee sajaata isa rabbi isin haa kafalu isinilleedha wallahi galatoomaa gargaartan hanga keessaniini garuu warri badii raawwate akka fedhe irraan dabraaf akkuma ta'etti dhugaadha garuu isin jazaata isa rabbi isin haa kafalu ka keessaan nu gargaaree alaa nu gargaaree jirullee wallahi rabbi isin haa isinirraa haa dabru isinillee waa hundaa'u rabbi isin haa gargaaru hin wallahi waa hundaa'u sajaata isa rabbi isin haa kafalu. Allahumma amin. Jazakillah fayyaa qabaadhu inshallah kallattiidhaan gartee warra gartee Nairobi jiruu baqattuu san keessallee nuti achuma turree gartee baradhaa jiraadhaa gartee inshallah amantii teessanis hordofaa bakka rabbiin namaa katabe numa dhaabbatan inshallah Ameerikaa jiraataniif lafa Arabaa jiraataniif Awustiraaliyaa gartee Awurooppaa Miidil Iist Eeshiyaa jiraataniif duuti namarraa hin naftu amantii ofii bakkuma jiran namnu gartee kabajachuu wal jaalachuu dirqama ta'a obboleeyyan waan inni isinii dhaamu asumarraan namoota 700 kalaa nu daawwachaa jirtan suuraa namaa tana guyyaa gartee gartee rabbiin subhaanahu wa ta'ala hattaa idhaa hadara ahadakumul mawtu qaala rabbi irji'uun la'allii a'malu saalihan fiimaa tarakt kallaa innahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim bardakhun ilaa yawmi yub'asuun osoo guyyaan san gartee tokko keessan duutee guutu dhufte ni harka gartee yaa rabbi yaa malaa'ikaa na deebisi gartee addunyaa irra deebi'eetiin waan feesbuuk irra godhe waan hin balleesse ibaadaa fi khayrii hunda dalagadhaati na deebisi jaan kallaa innahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa tuni jechuma ilmi namaa ofirraa guu qabame jedhu gartee namtichi galaanni fuudhe yoomacha qaqqabata jaan yoomachi nama baasu sanuma gartee je'ee rabbiin subhaanahu wa ta'ala deebisaa fi tawbaa jechuun gartee waan duraan balleesse ilmi namaa asirra maxxansa sagalee fi suuraa fi viidiyoon godhe gadi buusuun dirqama diliit godhuun isarra jira obboleeyyan kiyya inshaallahu ta'ala warri as jirtan akka jirtanii kallattiidhaan deemaa deebisaa warri cirdii namaa balleessitaniis maqaa namaa balleessitaniis gartee maqaa isii dhoytanii balleessitanii maqaa isaatillee balleessitan asirratti ol baatanii dirqama isinirra waan namarra balleessan namarra sirreessan jaan waan dhuunfaadhatti piraayiveetii balleessanis piraayiveetii deebi'anii sirreessuun dirqama ta'a kana kan isinirraa eeggamu isin hundinuu obboleeyyan kiyya rabbi isin haa qajeelchu asirratti ol baatanii waan balleessitan kana warri gartee ni beeytan gocha takka takka wal beeyna deemsisuun dirqama isinirra ta'a dirqamnurra jirulleen وما علينا إلا البلاغ المبين نما فد ربنا سبحانه وتعالى إسا خان أمن سيسو خخرا إساتي تديبسو غرتي نوتي واليادة تيسو قفاتو نور جرا يا أبليان كيا وبلزخي عبد الرحمن في بيفتو تيناس إن شاء الله تعالى إساسك عبد الرحمن بن عوف إساسك عائشة غرتي رضي الله عنها كيسي وركسي والإنجراتو ربي سبحانه وتعالى في الدنيا والآخرة وأنت خير ما فو في دي دعائي سرقدا هورا بولا خرا حرامي ولتدفني ورا غرتي قلا زنا أسر والقلكس وانا أدى دلقو جرا سنرا الناس دبرتي قلا ديمترا الناس دبرتي خوفو فترا الناس gartee dubartii waan adda addaa laayifii asirra baatirraa namni haasa'u hin jiru. Shari'uma keessatti as deebi'an shari'aan gartee obboleeyyan kiyya umrii isiitii gaditti karaa goote obboleeyyan kiyya gartee nama fadheetu wal fuudha nama fadhees ka fadhees hin fuudhu akka fadhetti haa ta'u moloksee akka ta'an feetanii okee gallakkisa eenyuuf kan nuu deemtan biiftuu ayyee karaa halaaliin wal fuudhan inninis fuudhe akkam godhuu deemtan antanaatu naa galuu yaa obboleeyyan kiyya yaa miskiina kallatti biyya lafa arabaa teessanii Awustiraaliyaa Jarman Kanaadaa Ameerikaa teessanii duula namarratti hin duulinaa namni isin quba qabu hin jiru warruma feesbuukiiti obboleeyyan kiyya abbeen isin iyyaafii jirtan kunis abbeelleen isin qoo qabu juwaarilleen isin quban qabu rabbi subhaanahu wa ta'ala isa calla ilma namaa kana ya'lamu sirra gartee rabbi subhaanahu wa ta'ala waan qoma isaa keessa jiruu fi waan inni dalagu kan quba qabu bakkuma hundatti bahaa fi kaabaa fi kibbatti rabbi subhaanahu wa ta'ala malee ilma namaatii miti yaa ikhwaani wa akhwaati waan sirri gootan nama keessa gootan hunda rabbiin subhaanahu wa ta'ala isin quba qaba irraa deebi'an isin jaa akka obbolummaa islaama tokkotti khayriin isin yaada gartee biyyaas waliin qabna amantiillee waliin qabna yaa obboleeyyan kiyya rabbiin subhaanahu wa ta'ala warra qajeelaa nu haa godhu man amila saalihan min dhakarin aw unsaa isinirraa dhiira taatu dubartii haa ta'u khayri dalagatee lubbuma isaatiif ammoo waan akkanaa waaqeffataa irraa takkaa hin agarre kiristaana irraa takkaa hin agarre agartee nama takka irraa hin agarre beenxee irraayis ummatuma islaamaatu islaamarra duura ummatuma islaamaatu kitaabarra duura yaa salaam yoo tokko dubartii lama fuudhees irra duultan kitaabaa jeen yoo tokko fuudhees irra duultan yoo xiqqoo takka fuudhees ni duultan yoo dullattiin takka dullattiin seerumees ni duultan hagguma takka namni isin jalaa haba'u hin jiru yaa obboleeyyan kiyya arraba keessan tiifadhaan isin jaa biiftu jazaakillaa isirra dheereessee galatoomi rabbi isirraa jaalatu Abdurrahmaan inni xumuraa yaani du'aa'iin nu godhee akkasitti addaa deemna biiznillah ati galatoomi mana kee oogifadhu jiraadhu kan rabbiin addunyaa si daachisee baarakallahu fiika inshaallah rabbiin warra wal argu nu haa godhu. Amiin amiin ayyee isinilleen galatooma wallahi. Du'aa'iin isinii godha boo du'aa'iin isinii godhaati amiin jaa isin caljaame. Ayya ayya sheekh. Isin lachuutu rabbi subhaanahu wa ta'ala fayyaa fi iimaan rabbi subhaanahu wa ta'ala isiniif haa kennu. Amiin. Rabbiin gartee warra jiruu akka sahabaa jiraatu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isin haa godhu. Durriyya Rabbii isin jidduu hin naqin, shayxaana isin jidduu hin naqin. Gammada bultiin teessan gartee akka gartee Abdurrahmaanii fi akka Biiftuu Rabbiin warra nu taatu haa jiru Rabbii subhaanahu wa ta'ala isin haa godhu. Gartee warra isin har'a irra dabartaniif Rabbiin dilii teessan hunda isiniif irra haa dabaru. Rabbiin dilii teessan xiqqoo fi guddoo ta nuti beeynu ta isin beeytan ta Rabbiin beeku irra isiniif haa dabru. Gartee fakkeenya gartee ummata sahabaa warra ta'u Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isin haa godhu. Ilmaan akka Biiftuutii fi akka Abdurrahmaan yaa Rabbi nu kan warra jiru Rabbi subhaanahu wa ta'ala isin haa godhu. Gartee har'a irra dabartanii fi imaana kanarratti illee Rabbi isin haa tursiisu. Akkuma har'a uffatteetti Rabbi subhaanahu wa ta'ala uffata hariiraa gartee fi jannaata keessatti sillee haa uffisu. Akka uffata bareeddee uffatte kan Rabbiin isii haa bareechu. Sillee gartee warra waliin jiraatu ka isii jaalatu isiilleen tasi jaalatu Rabbi subhaanahu wa ta'ala isin haa godhu. Gartee warra walitti dogoggore gartee yaani warra walii beeku Rabbi isin haa godhu. Gartee imaanaan waliin jiraadhaa, gartee jaalalaan waliin jiraadhaa, warra afaan walii kaayee waliin nyaatu, wal uffisu. Yoo ifii inninis Abdurrahmaanis ifii bitate sii bitu, yoo ifii uffate si uffisu, atillee nyaata gizee goote keessa nyaachisu, innillee waliin nyaattan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isin haa godhu. Obboleessa keessa marga gartee yaani meeyraas Rabbiin subhaanahu wa ta'ala meeyra gartee addunyaa tanaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isaaf haa godhu. Khayriin hundi isaaf haa meeyritu. Isaatu walitti nu fide gaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isarraa haa jaalatu. Yoo dogoggorrees gartee irra nu dabra, yoo ni fi gartee aybii teessanillee asirratti kaniin baasutee irra naa dabra na offolchaa isin jaa. Namni haasa'u ni dogoggora gartee yeruma hundaa amantii jechuun waan akkanaati. Yoo namni tokko balleessee dhufanii gartee khayrii walii yaadu wal arrabsuu miti inshaallahu taala. Warra seeqee waliin kokkoflee boruus jannata keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ikhwaana mutaqaabiliin akkana wali garagalee feesbuukii qofa irratti jannata keessatti waliin jiraatu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nu haa godhu. Eega zamanni keessanii zamana Oromoon bilisoomte keessa wal fuutanii gabrummaan takka hin jirtu Rabbi isin irraa fuudheeti waliin jiraadhaa. Tana caalaa jannata keessatti warra Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waliin gammadu isin haa godhu. Jabaadhaa warra masjiidaan walitti hidhamu isin haa godhu. Warra gartee yaani hawaasa aalii isiis gartee maatii teessan waliif fiddu, atis ka maatii isii waliif fiddu, warra gartee ba'dukum min ba'di yaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala gariin keessanuu gariirraa ijaa gartee aadamumarraa hawwaa nu uume. Dubartiin tun gartee yaani cinaacha qaamaatirraa uumamte jabeessi warra waliin jabaatee waliin jiraatu isin haa godhu. Qalbiillee takka hin cabini, aaduma ilma namaati tuni irra hin kaayyatin, gurra kanaan naqi gurra kanaan baasi jetti Oromoon gartee yeroo makmaktu akkasuma godhi ta ilma namaa irra hin kaayyatin. Diliin isaanii isaanuma haa geessu, diluma teessan isinillee hin beekaa malee. Mayra maal nuun jetta gaa Abdurrahmaan kiyyatis inshaallah asirratti. Amiin. Amiin amiin amiin. Hedduu galatoomaa isinillee Rabbi isiniif haa ta'u. Hedduu galatoomaadha. Naaf yaalamna kiyyaa Rabbi malee silaa ilmi namaa adda nu baasuuf hin danda'u akkumaan guduraa isheessanitti. Yoo seera addunyaa jiraate immoo Abdii Ayyii Waaqootii fi Birraa Gammadii asumaaniin dhaamsa dabarsaa fi. Anumarra dhiisa, narra dhiisa, narra dhiisi. Jara kana ana niin beekaa, jara kana anumarra dhiisi. Dhaddacha mana murtii kiyyattiin sii dhiyeessa inshaallah. Ayyee ayyee sirra dhiise sheekha hedduu galatoomii warri haqa kana naa ifalmitan hundi jazaakumullah khairan, jazaa keessan Rabbi isinii haa kafaluun jaa. Mee guutuu akka obboleessa kiyyaas si dubbisuu fedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Galatooma isin lachuu isin sadeen keessanuu galatooma gartee hundi keessanuu inshaallah. Maayira maal jetta Ahmad? Ustaadha jazaakallahu khairan waan isin jechuu barbaadu asirratti dhaamsa ijoollee saniitiif. Tole. Ani namoota baay'ee hedduu tokko gama keessaatiin illee itti barreesseeti wanni kun waan dharaati. Ijoolleen tun nama beeku. Ijoolleen tun anaaf akkana obboleeyyanii isiin taammaan tanarratti oofu jirtan tun jaartii obboleessa kiyyaati. Inni obboleessa kiyyaa waan kana kaasaadhaan jeenitu hin ture ijoollee asirraa. Eewwa. Hatta Abdii Xayyib sani gama keessaatiin itti barreesseetiin kaasii jeeniitiin ture waan kana dhiisiin jeen maaliif akkana gootaan jeen ijoollee aruuzaati. Tole. Laaffiseetuma laale sagalee naa ergi jee ture beeyte. Eewwa. Ani sagalee si erguun barbaanne waan sun dhiisiin jeen ijoolleen tun akkana wal fuudhaniiti akkana jee waan hunda itti ibseetiin ture. Naam. So mucaa kaanillee itti bilbileetiin kaasii waan sun sirriidhaa miti maaliif akkana gootaan jeen namoota hedduu bakka baay'ee asirratti yaata aktivistoota hedduullee amma akkasii sani tanan jedhu telefoonaan illee itti bilbileetiin hojii haasee. Tole. Waan kanan godhinaadhaa namni kun akkana akkana jeetti dubbadheetiin ture. Eewwa. Maaliif jennaan namni kun yoo waan fedhellee ta'e waan hin beekne tokko akkanumas seentee akka nama Oromoodhaaf quuqamu tokkotti osoo nam tokko isaan hin yaamin gama amantii Islaamaatiinis amantii Islaamaa irrattis wanni kun dhiibbaadha. Akka Oromootti illee Oromoon immoo nama namaaf yaadu fakkaattee immoo osoo daqiiqaa takka keessatti guyyaa tokko keessatti daqiiqaa tokko osoo hin geenye yeroo 15 ol poosti godhee ture mucaan suni. Ajiib. Maal jechuu kuni waan fedhes biyya baqaa tana keessatti nama Oromoo irratti waan akkasiisan osoo silaa wanni sun gama biraatiin kalaalamu ta'e nama kana har'a isaan yookiin hidhaa galchan yookiin immoo ajjeesisanii jechuudha. Maaliif yoo gara shari'aa Islaamaatiin ilaalte wanni kun hangam takka dhiibbaa qaba laale akkuma keetittuu. Sa. Ammas immoo deebi'anii eegaan viidiyoo san peejii kiyya irratti laxxafe booda nuti siif yaannee ati xiqqoo nu fakkaattee maarree maarree jedhanii koomantiidhaan achi gubbatti waan hin taane barreessaa jiran. Maaliif jennaan immoo namni waan tokko beeku yoo beeytee waan tokko nama itti dhalooyte nama akka shari'aa Islaamatti haadha abbaa waliif kennee namni kun baasa boora baafatee karaa dheeraa kana laffe'ee baasa booraan xayyaaraan dhufe akkamitti sammuun isaaniitu akkamitti isaan yaaddisaan. Fitna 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 wallahi ta ilma namaa maraataa fi durriyyee fi fayyaa qabu cufaatu dirree feesbuukii tana jira beektaa. Saniifuu immoo nuti dirree feesbuukis yoo isaan irra beekne malee isaan jalan beeknu immoo maaliif jennaan waliif sodaan qabnu beekaati beekaati asitti biyya kana keessatti illee namaan nama erganii laalaadhaa jedhanii turan isaan as keessatti. Sa. Hangasitti maal jechuudha wanni akkanaa kun namni kun bar nama Oromooti. Akkas. Nama Oromooti ammas nama Islaamaati akka nama namaaf yaadu fakkeessanii waan akkanaa kana godhuun akkam jechuudha mee kun diinaa yoo immoo gama seeraatiinis ka deemnu taate biyyi faranjiidhaa biyya faranjiiti malee wanni dhaa miti. Yaa. Kanaaf immoo Birraa Gammadiitis ta'ee Abdii Abshir. Fagoo walirraa hin jirru immoo akka nama tokkotti wanni sun akkuma nama hundattuu waan namatti dhagahamu. Abshir abshir. Ana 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 abshir abshir. Haga ammallee nurraa kaasaadhaa jeeniitiin ture. Aywa. Yoo immoo viidiyoo san isaanumaaf jee yoo viidiyoo isaanii san peejii isaaniirraa yoo kaasan isaaniif wayya isaaniif illeedha. Bareeda bareeda. Uumaa lubbuma isaaniitiif malee waan falan godha. Nama dubartii qullaatu maxxansaa oolan dhiira qullaatu maxxansaa oolan manni waa takka gartee yaani ifumaaf if qaanyeessa abbichuma dura godhe saniif qaanyeessa malee namticha godhe kaanii miti gartee rabbiin isaan haa qajeelchu waan inni godhan jirtu biyya takka waliin jiraanne akkuma ta'etti yaani heeraa fi seera waliin dhiyeessan namni kun biyya addunyaa tana cufarra jira waan inni godhan jirtu rabbi subhaana wa ta'ala isaan haa qabu ni danda'e isaan haa qajeelchu inshallah tanuma jennaan inshallah ta'ala obboleessa kee haa wal fuudhee fi biiftuus inshallah rabbi mana isaanii haa ibsuuf inshallah tanumatti du'aayii goonaaf inshallah dubartiinis rabbi haa sirreessu dubartii hundaa'u. Garuu immoo dubartoota biyya Arabaa keessa jiran dubartii Oromoodhaa dubartii Islaamaa yoo laalle waan isaan godhaa jiran peejii feesbuukoota adda addaa gubbatti yoo laalte hedduu garaa si bada. Akkas akkas. Immoo nuti waan hunda ni beekna. Kanaaf yoo bayyanatanii waa laalan gaariidha. Nama Oromoo tokko yookiin immoo nama Islaamaa tokkotti namni rabbi sodaatu waan hin taane nama dubartii irratti hin raawwatu. Akkas akkas. Ammallee immoo bultii namarratti dhiibbaa danaa san godhuun immoo eenyuufuu taanaan qaanyiidhaas salphina amantii Islaamaatiinis faallaadha wanni suni. Kanaaf insha Allah gaa walumaan laallamee yoo rabbi fedhee Abshir abshir. Gama biraatiinis ni laallaa walumaan jirra jazaakallahu khayran. Wa iyyakum baay'ee baay'ee galatooma rabbi jechaan isin jaaladha irra deebi'ee galatoomi. Isaaniinis assalaamu alaikum. Asirratti waan tokkoon jechuu fedha falmataa Ibroodha. Keessaan barreesseetiif hin ture. Eeywa. Abdii Xayyib akkuma poosti godhetti akka nama waan wanni ilaa godhe falmataan beekaan naaf biyya niin beekaa bakka inni itti guddate hin beekaa sirrittiin isa beekaa. Eeywa. Nuti immoo aktiivistootas gurguddaa gartee akka isaan aktiivistii ta'anii waan biraa nurraa aktiivisteessaniif malee nama Oromootii fi shari'aa Islaamaatii fi tana keessa galanii waan biraa akka isaan aktiivistii Oromoo irra godhaniif yookiin Islaama irra godhaniif miti. Dhugaa dhugaa. Asumaaniin dhaamsa kaa'uufi fedhaa akkasii ati jazaakallahu khayran umrii dandeettillee keessa barakaa. Aruusticha kanaanis jabaadhu jiin atis horii buliin siin jaa atis yoo fuute gaa wallahu aalam yaani yoo horte atis fuudhi inshallah jiruu gaarii jiraadhu. Ayyee ayyee jazaakallahu khayran du'aa uummanuu godhi walumaan jira. Ustaadota hunda asumaan sheekkan hunda sheekan hunda shee Alii Sufiyaan sheekota keenya hunda ulamaa'ii jiran hunda jazaakallahu khayran jechuun barbaada. Abshir abshir huttuu jira bar duriyyeenis hawaan kana irratti baatee dhukkee irraa hafti dubartiillee hawaan kana gartee isin bira dhaabbattanis hedduu jira. Yaani hundi isaaniitu kallattiidhaan kan gartee waan kana gartee balaaleffatanii fi kan gargaaranis hedduu jira inshaallahu taala taatee rabbi isinirraa jaalatu. Obboleettiin teenyaas teenya hundinuu jazaakallahu khayran fayyaadaadha namoonni gama hundaan nu gargaartan ulfaadhaadha hedduu isin jaalannaa nuuf jiraadhaadhaan jechuu ni barbaada akkasumas hundi keessanuu warri feesbuuk irra jirtan. Abshir. Ayyee ayyee Abdurrahmaanitti si dabarsa ayyee. Abshir abshir Abdurrahmaan maal jetta gama biraatiin gaammaa ta'uuli. Gama biraatiin waan hin jiru isin hunda addunyaa kana gubbaa jirtan sheekan irraa qeerroo irraa iqarri irraa Oromoon hundinii fi Islaamni hundi haqa kanarratti ala gargaaree ala tumsitan jazaa keessan rabbi isin haa kafalu. Amiin. Ammoo asumaanuu birraa gammadii gaaf tokko haa Kaayirootti nama wajji lolanii waltumanii Naayiroobii sanatti sababa isaa namni ala ajjeesuu ga'e. Ajaa'iba. Haa waliin beekne jechuudha. Yaa salaam. Wallaahi jazaakiyyaa naa deebistee galatoomiin jaanii. Inshaallah garuu isaan lamaan gartee guyyaa tokko seeraa inumaan dheesse ani isaan lamaan hin dheessu yoo lubbuun jiraadhe. Homa Oromiyaan bilisoomte nama gartee biyya daayispooraa kanatti akka nu godhu inshaallah abbeen keenyaa irraa kafalaa itti dhiisi bira kuti san bira rabbi irra dhiifte atuyi bira kuti inshaallah taala haadha mana keetiis waliin jiraadha obboleetti haadha mana isaati umrii isaa isii isaa beekaa umriin amata 19 20 deemti gartee obboleeyyan kiyya namni daa'iman jiru kun amma tokko dura waan fuudhee waan gartee. Beektaa Oromoon tun hedduu hidhamuu ture gabrummaa inurra ture hedduudha gartee hidhamuu ture hedduu miidhamuu ture zaan amma walirra duullee akka diinaatti wal miinuuf zaa itanaa miti anis kaniin biyya irraa ba'e sababa Oromooti yoo xiqqaate gartee gaafa sarpiraayii saniin biyya irraa ba'e ani kaayootii yaatu galma naagee bara 2018 niis hibri soomna niis niin fuudhayyeetii yaade. Ani kun kaayoo kiyyaan fuudhe. Ammoo lachuutu harkadhe bilisummaa fi fuudhaas qeerroo meeqaan irraa dhume sarorree bakka deebisna malee nuti akka durree gartee ta dhala amata 40 takkaa faa fuutee nama dhalle ifuutu miti nuti gartee dhalaa jaalannu haa isiin nu jaalattu fuuna malee qabeenya jechaa fi kanaafis hin fuunu jechuudha. Allahu akbar. Kanaafuu jazaa Shee Alii Sufiyaan irraa deebisii sheekan hundaa fi namoota Oromoo hundaa kan Islaamaa hunda rabbiin jazaa keessan isiniif haa kafaluu hedduu galatoomaadha. Rabbi wajjinis nu haa jiraachisu. Amiin amiin. Amiin amiin amiin. Hedduu isin galatoomfadhaa hayyee galatooma. Wallahi baay'ee galatoomii inshaallahu taala obboleettii teenyaas biiftuus inshaallah salaama nuujiin. Atilleen guyyaa gaarii siif haa ta'u. Birraa gammadiin ammoo Minnesota jiraata. Minnesota Oromoo kun itti madheetiin jira. Oromoo Minnesota jirtu birraa gammadiin haa gaafachuu qabdi. Abshir abshir dhaddacha mana murtiin naasii fida abshir inshaallahu taala humaatu inshaallah hin dabaru hundi isaaniitu niin beeka inshaallah obboleeyyan keenya wal kabajna hundi isaaniitu beekuu baadhullee asirraan foddaa kanarraan walumaa agarra. Abdurrahmaan kiyya galatoomii fuudha gaarii baga siitee horaa bulaan isinin jaa biiftuus inshaallah salaamtaa irra qaree. Amiin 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 amiin. Ahmadis hawaasa keenya sheekan keenya ulamaa'itiin tan magaalaa Naayiroobii jirtu hunda salaamtaa irra naa qaree hunda isaaniitu niin beeka Sheekh Anwaaris rabbiin jecha jaaladha isaas maashaallah hunda isaaniitu salaam inshaallah tanumaan sin jaal kan gaarii subhaanaka allahumma bihamdika ashhadu an laa ilaaha illa anta wa astaghfiruka wa atuubu ilayk wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Obboleeyyan kiyya gaaffii deebisaa fuudhaa fi heeruma obboleessa kiyya biiftuu fi Abdurrahmaan laalchisee olola irra deeme xumura irraa ilaa hanga ammaatitti warri nu hordoftan galatooma asuma irratti raawwanna sagantaa tanarra caaltuun walitti deebina boodaas obboleettiin takka amantii islaamaa qabata seenaa isii irraa waliin haasoyna. Galatooma, halkan gaarii jiraadhaa, guyyaa gaariin isiniin jaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Nageetti.